Maqaa damiina 10 maqaa damiina Oromoo 100 hayyuu hayyuugaa. Damiina jechuun gaafa micaan du'ee danfallaagii maannoo gaafa jedhame kun maqaa gabrummaa wajji dhufe. Maqaan Oromoo beekaa Oromoo abbaatti bulan tokko hayyuu. Anu amma barqeerroon tun hayyuu naan jetti. Miila na dhukkuba hiriyaatii yaa qeerroo wajji beeyte. Qeerroon tun yaanuu amma Oromummaa ta argatte isaanii wajjan jira. Hayyuu keenya naan jedhan. Maaliif rabbiin kadhaaf? Carraa keessan rabbi haa tolchu jedhan. Carraa qeetan dadhabe carraa keessan rabbi haa tolchu jeetan isaanii du'aa yoo. Arrabbii kiyyan kadhadha bakka tana gattaa'ee jiru. Gaafa nuti dhalanne nama akkasiitu jira. Agartee? Nama akkasiitu jira. Biyya kanatti dhalanne illee asumatti dhalanne agartee? Biyya waaqeffataa biyya horsiisee bulaa tanatti dhalanne. Bar malkaa dur itti bayan. Malkaa dur itti bayan. Tulluu dur itti bayan. Tulluu sanii gaafsan qabalee mari'atteeti moti bara. Ija hirriibatiin silkii rabbi itti mul'isee baye. Amma amma gandi dhaddachoo qumbii amma amma gaara fantaallee ribuu gubbaa. Gaafa paarkiin summa. Haa summayiin kun paarkii ta'uu jaani. Dhaddachoo qumbii an fantaallee dhabuu hin danda'u. Fantaallee na dhabuu hin danda'u. Fantaallee an fantaallee dhabuu hin danda'u. Fantaallee na dhabuu hin danda'u. Gaara akaakayyuun isaatti kadhatu. Innillee ittuma dhalate. Gaara namni danda'ee hin baane barka simbirroo hoo dhayxee bootaa isaan itti baan sallaalte. Namni bootaa san amma dhiisaa je'ee nu gorsaa jiruu ni jira bara amma laal abshaala ta'e. Namni bootaa sanirraa haga gore namni malkaa ofirraa gore namni qaalluu ofii sablise. Nama kalee abboo je'een aboo je'een miidhamnee jirra. Dhageesse? Miidhamnee jirra. Gadaan bar wanti gadaan tun bareedduuf aaddee malee gadee aadde dhiiran aadde micayyoo dubraatiin gadee. An amma micayyoo dubraa miseensa kiyya gadeen ja'a afaan ulfinaati ija hamtuu waliin laal gadeen ja'a haati isii haadhatii abbaan isii abbaa kiyya miseensa gadaa tokkooti jechuudha. Kun abbaa gadaati dabri gara gosa karaa gosa miseensi abbaa kiyyaa abbaa kiyya gosooma keessatti abbaan qaba gosooma keessatti haadhan qaba aayyoon ja'an aayyoo guddoon ja'an haato'een ja'an. Warra dhaalli wal danda'u aayyoo guddoon ja'a. Dhaala walirraa xiqqoo bal'atee gosa hoo ta'e haa ta'e hin ja'a. Sunuunu hedduu ba'ee aanchii jechuun jalqabnee jirra bara. Miidhamnee jirra bara. Aadaa keessaa baanee siin jedhe. Sab'ina wayyuu arrabaatu wayyuu. Wayyuun bar kafanaa muti. Ulfinni kafanaa muti. Wayyuu arrabaatu wayyuu. Arrabaan micayyoo gadee. An amma ijoollee gadee ji'uu nan qaba. Dubra ilma sabbaaqaa dirmajii jechuudha. Ka gadaan keessa miseensa. Ka gadaa miseensa keenya obboleessa isiitiin jaaloon ja'a. Jaala miseensa gadaa wajjin rubboo qallee nyaanne wajjin gadaa godaan. Jaaloon ja'an obboleessa isii. Isiin gadeen ja'an intala gadaati isiin isila. Gadee malee nayyaamu. Gosa keessatti gadaa keessatti obboleessa akkanaa qabna miseensa. Soddaa qabna. Gosa keessatti jaalala lam'ii takkanaatu jira. Malkaa qaalluun itti bahu biyyi kanaa bahee baya wajjin. Qaalluun addan bahu. Qaalluun addan deemu. Qaalluun biyyaaf kadhataa. Qaalluun kafana biyyaati. Biyyi kafana qaalluuti immoo addan deemu. Amma qaalluu adda erginee bakka qaalluun adda dhaqee orgobbaan ajjeesee jira. Qaalluu amma hunoo. Hunoo ji'a kana keessa micaa qaalluu abbaa araddaa tana xilaanni dhaga'ee bootaa san eegee taa'e nama sanitti achitti jeesee jira. Ganaa wanti kunuu ganaa faanti tun kadhaaf ganaa mari'atuu barbaachisa. Qaalluu warra dooyyoo kan Oromoo keessatti warra dooyyoo jedhama qaalluun cufti biyya feette yoo deemu. Warra dooyyooti. Warra dooyyooti. Warri kun gadaa qaba. Ni qabee gadaa amma warra amma fudhatu kana keessa jira mi'a? Warra amma fudhatu kana keessa jira. Wayyuu isaan gadaa cufaaf wayyuu. Gadaa cufaaf abba. Gadaa cufaaf ilma. Gadaa cufaaf abba. Gadaa tokkolleedhaan ija keessa waliin laalan. Miseensa ofii haa qabaatan malee namni hundu qaallu ijoollee warra qaalluu jedhaniini. Gulantaa qaalluu jennutti tufaa jedhanii. Leengadda karra isaanii dhanyee tufsiifni jira. Meelbaa wajji an karra isaanii dhanyee jira. Araddaan amarra teenyu tun araddaa ganda dooyyoo jedhamti. Araddaa ganda boruu roobee araddaa ganda dooyyoo jedhamti dhageesse. Seenaan achi fagoo hoggaa odeessan. Dooyyoo kana jabbileen dheebuu taate miila lafa dhiite bishaan rabbi baase jabbilee bishaan obaasee jedhama. Warra rabbi bishaan baasee jedhama. Gaafa ijoollee irra kaanii akkanaan beeknu. Isuma dooyyoodhuma kana lafa dhiite. Dooyyomti kun amma gaa maqaan isaanii zarii ta'e itti dededdeebi'a. Akka maqaan isaanii hin qayyaramne akka warri isaanii karaa hin banne dooyyoo moggaasan beekaa. Nuti warra dooyyoo jechaaf ilma dooyyoo moggaasan dooyyoo moggaasan dooyyoo moggaasan. Dooyyoo dur bishaan rabbi baaseef sun gaa amma tamiratii kanaa jaarraa kanaa waan beekamuuti. Dooyyoo kun haati liibanii fi haati karrayyuu takka jedhani liiban keessas amma warri hangafa warra dooyyooti. Bakka feete dhayxu dooyyoo booranallee dhanyee bar baalellee dhanyee bar hararillee dhanyee bar agartee cuqqaalla bara asiin liiban keessa deemne gaalallee tisinee bar bifa feene taane kaadiree wayiitti taane deemne rakkanni barri wayii nu qabe barri wayii nu qabe jidda harree gafarsaa nama jedhamu bira teenyee bar dargii keessa rakkadhee dooyyoo qaallu oromuma keessa dooyyoo namni jedhamu qaalluu uumaa hadur qaalluu damee teddu malee hundeen takka. Hundeen isaanii dooyyuma qaalluu. Hundeen isaanii takka. Kanaaf Oromoo uuman takka namni amma akka waan inuu odaan nabeetii fi odaan bultum heerri guyyaa guyyaa tumamee miti. Guyyaa tokko heerri mootummaa Oromiyaa sirna gadaa sirna heera odaa darrabbaa heera odaa bultum murtiin ukumiin odaan bultum quxisuu ta'e isarratti dhume heerri dhufti. Isa booda heerumtuu hin tumamne. Hin tumamne. Odaa shanan meeqa keessa quxisuun odaa bultum heerri aannanii isarratti itite nagayaan namni isarratti buli. Agartee murtiin cufti isarratti taate gaafa biriitii duburaa micaa yoo duburaatii fi micaa dhiiraa gabbaasanii dhadhaa muuduun qaalluu waan saniin oo barbaaddee naannoo Oromiyaa tana keessaa duudaa funaante walitti cammayxe hundeen takka ta'uu ifa sii baati. Namni bordoota ta'ee tolfamee hin jiru namni gaafuma tokkicha dhalate. Heerri tokkicha tumame. Heerri amma ka odaa bultum kun quxusu jettanii odaa hundarrayyuu eegas booda seerri hin tumame heerri hin tumame. Bakka duraan jajallate isarratti sirraaye. Dhaddacha Oromoon gaafa fuudhee jala taa'a. Dhaddacha. Gaafa micaan dhalate ilmaan moggaasa. Dhaddacha. Gaafa waraanaa deemu irreeffata. Dhaddacha. Gaafa loluu deemu dhaddachi waraana. Dhiira inni. Gaafa fuudhaa acha odoo mana hin seenne ajjala teessisan. Niitiin dhirsaa wajji walii galtee qabdu. Ta dhirsaa waliin kasasin, ta dhirsirraan du'in, baalageen takkaa dhirsan kasasin, isi'iitu itillee afa. Micayyoo ati har'a fuuteef. Isi'iitu itillee afa. Dhaddacha kana jala. Dhaddacha kun dhaddacha qottoon takkaan tuqin. Dhaddacha qottoon takkaan tuqin. Ka dameen isaa goggogan qabne. Hoo ka tuqameellee hin jiraate. Ka namni tuqin jala isaa maxxaranii jala isaa maxxaranii achi jala afti niitiin jaala nama jaala sii ta'u nama ati jaalattu nama jaala sii ta'u miseensa obboleessa keetii ka ta'u nama miseensa kee obboleessa ta'u dhaddacha erbee qulqullu aftee dhadhaa muudaa qabattee ajjalatti si'eeti. Dhaddacha dhaddachi guyyaa jilaa guyyaa fuuni deemu korma waan ta'eef dhiira waan ta'eef akka micaa dhiira miyyoon tun akka gurbaan kun ulaagaa duratti gaafa miyyoo tana hin qabne heera hin qabu. Gaafa haati warra argatu heera argate micaa miyyoo fuudhu san dura heera hin qabu. Gosaa horii baasuu hin danda'u gochi irraa fudhatuu hin dandeessu. Qeerroodha karra hin qabu gulantaa hin qabu. Har'a heera argate dhaddacha gahe har'a dhaddacha mogga'e har'a moggaa dhaddachaa ta'e. Hogguma geeraruu Oromoon dhaddachoo moggaa kiyyaa dhaddoo moggaa aabboo jalli daraaraa gaalaa gubbaan bantii qondaala je'ee dhaddachaan akkatti ni geerara. Dhaddacha gaafni citaa biriifatan. Gaafni re'eetti qalan. Gaafa lola hedan. Gaafa gaaddisaa jala ta'an gaafa fuudhan. Gaafa quncee isaan follossan. Gaafa ilmi sii dhalate. Quncee follossanii maal godha? Quncee follossuu jechuun sii galaati. Quncee asirraa xiqqoo ga follosseetan asitti mura qeeree. Ammallee asii iddoo tana nan hambisa quncee. Ammallee asirraa gadan follosu. Asittan qeera ammallee. Afuran godha waan kana gaggabatee kana quncee dhaddacharra. Afur godhee manan galcha. Gaafan ilma moggaasu. Gaafan ilma moggaasu. Niitiin tiyya deessee malee. Guyyaa isiin deessee ni laalamta. Nan laala. Hayyuu laalutu jira. Ayyaana dhiira dhalatte moo ayyaana dubaraa dhalatte. Ayyaana namaa dhalatte moo ayyaana bineensa dhalatte. Guyyaa dhalate fakkaata gaamichaan. Takkaa kana maa walii galtee hin qabne. Takkaa kana maa walii galtee qabu hayyuu ta'u. Buruja qilleensaa qaba. Buruja namaa qaba. Hayyuu laalutu jira. Oromoon bar urjii garaa rabbisan. Ta faranjiin ganaa qoratu deemtu tan qoratee fixee jira. Fixee jira. Amma guyyaa fuudhaa isa laalla nuti. Hayyuu laalutu jira. Har'ayyuu. Har'ayyuu ammayyuu kanatti hin fuunu. Bultiin namaa guyyaa kadhannu qabna. Guyyaa kadhaattu jira. Nuti haga ammaa rabbii wajji haasa'aa jira keenyaayyuu malee gara qeesii fi gara sheekii hin deebine takkaa horsiisee bulaan keenya. Rabbii wajji haasa'aa jira. Urjii garaa rabbii kana ogummaan nama qaata kennamte. Agartee guyyaa akkanaa guyyaa akkanaa jee guyyaa ilmi dhalatee ilaalan. Ogeessi kanaa hin jira. Amma shari'aa dhiisaa je'anii kuun asiitti afuufee kuun asiitti odeesse. Inumaa sharrii nutti baay'attee jirti. Walirraa milkaa'uu dadhabnee jirti. Dhageesse walirraa milkaa'u kheyrii walii himuu bara. Dhageesse dhugaa walii himuu. Dhaddachi guyyaa guyyaa diina loluu hennu re'eetti qalla dhaddachi. Guyyaa fuudhaa jala teenya. Guyyaa ilmi dhalate quncee isaa moggaafne asirratti finne akaawwii akaawwii akoonye. Akaawwii maali? Akaawwii garbuu. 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 Akoonye quncee tanarratti naqee oowwitu asirratti qabanii akaawwiin nu qati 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 qati. Dubbate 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 jan. Micaa dhalate kanatti maqaa moggaasuu edaa si hagal. Nama maqaan qabne maqaatti godhaa dhagayaa dhaggeeffadhaa. Dhageenye dhageenye marcumarran ta'an. Har'a dhiira dhalate abbaan marcumarra ta'a. Waa bilchaate waa qophaa'e aannan ilmame bachoon qophaa'e gammachuu ilma waariyoo saaltatu dhalate jedhani nama meeqa gammachuu kuun horii qopheessee dhufe kuun re'ee qopheessee dhufe namni hunduu horii kennuuf dhufe attatta. Guyyaa meeqatti kun? Guyyaa ayyaanni sun himuutu jira. Micaan dhalate. Ayaama san guyyaa inni dhalate kana gaafadhee tan ayaama kana guyyaa haganatti moggaasii jedha. Laal guyyaa inni dhalatee fi guyyaa kana walitti misaanii hayyuutu jira. Hayyuu kalandara Oromoo laalu. Kalandara Oromoo laalu. Kalandara faranjiin jiraa kalandara samii tanarratti to'atu. Santu jira. Isaatu guyyaa kana moggaasii jedha. Guyyaa akkanaa tan moggaasa. Nama maqaan qabne maqaatti godha. Ilma maqaan qabne maqaatti godha. Dhagaa dhaggeeffadha. Dhageenye dhageenye ragaadha. Guutuun kun. Moggaa moggaa waaqaa lafaa dhagaa dhaggeeffadha. Siigalee moggaa waaqa miila lafarra jiraataa rabbi jala jiraataa kana lameen hedduu namni wayii baya. Oromoon asittuu rabbiif karaa hambisi. Asittuu rabbiif jalaan finnee bar dubbi. Moggaa waaqaa lafaa dhagaa dhaggeeffadha. Hayyuu ganda kana jiru jaarsa beeka. Kalikiskisii ganda keessa hin deemne. Moggaan ilma kiyyaa isa je'eeti. Hayyuu boosa jiru akka dinquu dayyaa saafa. Dhageessaafu. Ka innis arja'a. Ka innis hayyuu. Micaa qanani'aa ka eega dhalatee re'ee namaan qaliin. Micaa akkasii moggaan dinquu dayyaa satii dhagaa dhaggeeffadha. Dhageenye dhageenye. Bakka gaaf kaan dinquu dayyaa sallee inni dhagaa gaayi. Boo dinquu dayyaa saa micaa kiyya maqaa sitta moggaasee arga. Kun amma re'eedhaan arga, kun gaalaan arga, kun waatii loonitiin arga. Jalqaba naatu argaa nyarqoo gaalati. Haati maaliin agarte ta deesse tun ati maaliin agarte ilma yaa eega moggaamne booda. Maqaa argateetiin caa kafanallee ammumatti uyyu. Maqallee ergate dura maqaan qabu. Namuma malee. Haati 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 argaani kennite horii. An argaanan kenne. Haati maal kennite? Haati. Waatiyyoo obbol kiyyaatan kenne jetti horii obboleessi isiitti kenne qabdi loon dhalti. Waatiyyoo obbolee waatiyyoo obbol kiyyaatan kennee jetti. Waatiyyoo obbol ofii kenniti isii. Ani maarree gahaatti waatii obbol kenniti an nyarqoo gaala kiyyaa kennen jedhanii sinaaf ijaartin wal dorgomnaa miidhe. Isiin loon bira geessu an gara gaalaa ol siquun qabu. Amma kun gaa ilmi obboleessa kiyyaa obboleeyyan keenya hunduu ni arganii. Har'uma duroome gaa micaan. Agartee? Kan namni baankii kaafu sangaa nuti baankii mana achi hin qabnu keenyu asumatti keenya gaa har'uma walitti qabame. Egaa baankii manni wayi keenya. Har'uma walitti meeqa argate arga har'uma 10 argata. Re'ee 5 fa'a sa'a 4 fa'a gaala 2 fa'a argata har'uma horii argata. Horiin kun carraa isaati gana hora gaa namuun tuqu. Kun horii abbaan kenneefi aabbee jedhanii maqaa obboleessatiin ni yaamama akkasitti yaamama. Micaan dhaddacha guyyaa san quncee dhaddachaatiin mogga'a. Akaawwii santu irratti naqama. Guyyaa diina loluu deeman re'eetti qalla dhaddacha kana. Dhaddachi sun quncee sun gaafasuma muramaa jiidhadhuma isaa. Gaafuma san. Gaafuma san hin bulu oolu. Amma gaafni micaa kana maqaa moggaasan hoo baay'ate hoggaan guuta? Guutu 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 guutume guutu 15 gaaf 7 bakka. Dhaddachi harka ambaa amba dirmaduu jechuudha. Oromoon dirmaduu jedhama. Oromoon namni dirmaduu fi dhalata jedhama. Dirmaduu jechuun Oromoo galaan ta'in ka gara biraatti ittiin galin kan moggaafamin jechuudha. Dirmaduu irree heenaa jaayina mataa barru'u. Dirmaduu irree heenaa jaayina mataa barru'u ja'a. An intala tiyya amma re'ee bobbaafte loon bobbaafte buttaa jedhee namni amma dubra bal'inatti mirga dhiibaami. Hoo intala tiyya namni hagana tuqe. Intalti tiyya iyyite himatte taanan dhaddachatti baheetan gosa tiyya sabaasabee gosa micaamiyyoo tiyya harkaan tuqeessan hayyuu isaanii yaamnee himanna. Agartee? Oddoo masaraa beetii deemuun taan intala tiyya tissitee ulee baala ta gurmuu waraanaa ta mudhii billa'a ta bantii qarree qarree jechuun haada intala tiyya mirga akkatti dhiibe ilmi kanke intala tiyya mirga nama irraa mulqe tissitee ulee baala akka heera oromtichi laalu naa laali je'eetan amba yaame ambatti himadha amba nama gosa isaatis hin ta'in ha gosa kiyyaas hin ta'in taanii nan du'aa taanii nan ajjeesa. Intala dubraa wanti namni alatti haganan tunyeef tuquu hin danda'an. Amma isiin uf rakkiseessitee barri rakkiseesse magaala fakkaanna jee namni rakkiseesse malee intalti dubraa haalan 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 dirmaduu irree heenaa ja'a dirmaduu dirmaduu jechuun. Irree heenaa jechuun irree heenaa jechuun maal? Heena jechuun maqaa bifti namaa an amma mee kunoo kana nan qaba fakkeenya waan kana nan qaba wanti kun amma heena jedhama heena jedhama. Horiin gurraacha ta'e battalloo adii xiqqoo hoo qabaate heena adii qaba jedhama. Adii ta'e battalloo gurraatti xiqqoo hoo qabaate heena jedhama. Heena jechuun waan akkanaati. Dirmaduu irree heenaa jechuun maqaa isii kana. Dirmaduun heenan dhabuu jangaba. Dirmaduutti qoreen hin baddu. Dirmaduun heenan dhabu. Dirmaduutti qoreen hin baddu.